miira asirratti bahee dubbadhu namoonni homaa tokko iyyuu gochuu hin dandeenye baay'ee yaada nama cabsu wayii haasa'u yeroo sana nan aara namni miira qaba waan ta'eef malee faarfannaan koo isa ammaatu faarfatamee hin dhumu isa amma ganaa isin dhageessantu ganaas isin dhageessan albeemi koo taammee haaraa fidee dhufa inni taammee haaraa wajjin wal barta deebite kana waaqayyotu godha jaallatteetu hin ta'in namoonni har'atuun dhageettiin qabaatiin utuu dogoggoraan mucummaadhaan utuma yaadni koo isinitti toluu diduu na wajjin gatii kaffalaa jirtanii waaqayyoo biratti iddoo guddaa qabdu. Kun dhimma haadha koon immoo haasaa ammarra deebi'ee waan ta'eef waa'ee koo miti akkasitti naa hubadhaa. Na bira dhaabachuun haadha kana bira dhaabachuudha. Haati kun akkasiin ol jettu gochaa jirta. Akkasiin umurii malee hin duune gochaa jirta. Nama tokko du'a oolchaa jirta. So yeroodhaan immoo wantoota hin barbaachifne keessa galee miira keessa galee dubbadhu sanan dhiifta ammaaf. Nama gaafa taatu namni kun miira akkamii keessa jira maal keessa jira jettee yaaddeetu bira dabarta tuma beektuu dhiifta. Yeroon akka keessaa ba'ate nama akkasii turte maaliif akka goote jettee na gorsita. Yeroon kana keessa haalota chaalenjoota kana keessaa ba'u. Nama dhugaaf nama sirnaa nama sirrii yoo taate jechuudha malee amma wanti sitti argamu chaalenjiin keessa jiru qofa ta'a. Nama gaafa taatu nama afurri qulqulluun irra guute mataarra galagalee afurri qulqulluun liqinfamee nama afura qulqulluu keessa jiru nama Kiristoos Iyyesuusiin michuu isaa godhatee abbaa isaa godhatee jireenya isaa godhatee jiraataa jiru gaafa taatu irra dabarsitee yaadda. Homaa ta'e sitti mul'atu balleessaan kiyya amma isaati amma. Siigalee kanaaf yeroo miira kana keessa galee dubbadhu wantootan keessa galee dubbadhu yeroo barreessu sun sin dinqu. Haati kun ol jedhaa jirti. Eengadda argiteettamni ilkaanni wal ciniinee du'aaf jireenya gidduu turte argitaniitu rifeerriisee waa hunda laaltanii har'ammoo ol jettee wajjiniin taa'aa jirra. Kana nama situ gochaa jira isintuu naa gochuu jira isintuu na gargaaraa jira. Kanaaf yeroon immoo akkasumas gootee al tokko ismuuziin hin jiru addunyaa kanarra ol kaataa gadi buuta. Hin cufamaa hin banama. Hin cufamaa hin banama. Hin gammaddaa hin gaddita. Hin kolfitaa hin boossa. Jasti kun biyya lafaati. Kanaaf akkasitti na hubadhaa. Boruu balleessuu danda'a. Boruu aaree miira aariitiin baay'ee balleessuu danda'a. Hirmijjaadhuma fudhachuu danda'a. Nama waan hin ta'eef nan haala. So akkasitti hubadhuu kooti. Kophaa koo immoo yoo ta'e utuu isin jirtanii callu badhee maaltu na gashee kana keessa maaltu na dhibee himmatti qaba dhimma isaati faayettanii bira dabartuunis iskrool gootanii. Waama kanatti sitti dhufa boris. Sagalee Waaqayyoo maalidhaa namni hiyyeessa rakkatee gargaarsaaf iyyuuf inni dhaga'uu didu yommuu inni ofii rakkatee gargaarsaaf iyyuus hin dhaga'amuufidha. Macaa fakkeenyaaf 19 irra. Nama rakkatee gargaarsaaf iyyuuf namni dhaga'uu didu yommuu inni ofii rakkatee gargaarsaaf iyyuus hin dhaga'amuufi tasumaa'edha. So maaltu na gasheedhaan hin danda'amu jechuudha. Ati Yesuusiin qabda. Ati mucaa Waaqayyoo waan taateef. Fayyuutti immoo hirtimii kunoo Waaqayyo nu gargaaraa jira. Nama Waaqayyo irratti namni hin ka'in jiru obbo Asseet Addunyaa. Nama Waaqayyo irratti hin ka'etu hin ta'in waldaa akkasiitti maan geessinennaan akka hin geesse dubbadhe. Akkan achi geessee dhufee kun immoo dhugaan dubbatiin haa taa'uuti jettee haa taa'u ashagii mataa'ee maaltu si dhibee jechuudha. So hin dubbatinii haa taa'uuti waldaa akkasiitti maan geessitu erga Waaqayyoon amantee jettan nan geesse isan geessan immoo dubbadhe waan an geesse waan achitti argan anillee naqu yoomuu kana maalji kana keessa galtaate kunoo dhimma amantii wajjin waliin qabatu nama Waaqayyoo irratti naasofne waan dhugaa nu haasa'e irratti haasa'uudha.
dhugaa isaa muummatu hin dubbadhe haasaamee hin dhumutu kontentii koo ta'ee lafa taa'atuunis hin dubbadhe har'aa boriyyuu hotuu walirraa cituu hin danda'u utuu hin dubbadhe sana keessa hin galleen dhugaa jiru garuu siime. Si galee achitti hin geessitu jetta yeroo dhufee na gargaaree yaada koo kaanserii dhukkubsatee yaalatu barbaacha yeroo isin jiru waldaa akka itti geessin fayyitaa jetta irra deddeebitee dubbatta. Akka hin geessan immoo baay'eessitti dubbadhe miti evidensiidhaan. Kana maa dubbatte jechuu keeti? Baay'ee raajiidha garuu taarikiidha garuu waan raajiiti. Awwaalii makaa'ii hin dubbatin dhugaan dubbatin jechuudhaan kun. Inni kaa boris kaa'ima hin dubbadhan amma iyyuu cufee hin dubbadha TV kana cufee yoo barbaachisaa ta'e. Waan akkasii waan na tashmaa akkasiisu hin jiru. Waan evidensii hin qabne immoo hin dubbadhu. Waan ija kootii hin agarre hin dubbadhu. Isinii galee na bira dhaabadhu. Atumti inni kana barreessaa jirtu kun haadha koo qoricha barbaachisaati. Mee isa seenaa qabu isa galmee qabu Waaqayyoon duratti. Haadha hiyyeettii kana bira dhaabadhu. Haati kee namarraa addaa'ee jedha kunoo asirraas. Namarraa adda hin jenne yaalamuu qabdi jedhee dubbachuun namarraa adda jechuu miti. Namoota akkasii wajjin itti miti pheenteedhaan tagaala amma kan faansi gubalamu. Namarraa addaa jechuun maaltu na dhibe jechuudha. Amma kana faatti miti hin dubbattu. Yaalaan fayyite ani immoo humna qabu mucaa hiyyeessaa ta'anii haadha koo naa gargaarii kana keessa jirti jedhee dubbatachuun nama qaanessaa kana Waaqayyotu argaa jira dhugaadha kaanserii dhukkubsatti waati qaba. Kun sobaa waan dandeessu immoo gootaa jechuudha borisiif taanis. Atis rakkachuu dandeessanis waan hin danda'u godha. Haati keetuu boossuu karaa irratti kufteertuu danda'ee biraan darbuun garaa akkasiis hin qabu. Uumamaan kuni uumama kooti. Haadha tokko laakunoo akkasitti kuftee haadha kuftee du'aaf jireenya gidduu jirtu dubbachuun rakkoo hin qabu jechuudha. Si gara ilaa kun namicha kanarraa irraa balleessitaa. Si galee amma nama kana barreessu faani namoota callumadanii naafanidha. Isumatti dubbattu kana baanii waan cimaa ta'e miti. Isumatti dubbattu kana faatu namoota akkasii namoota yeroo hundumaa rakkatanidha. Tasuma karaa kamiinuu kan hin milkoomnedha. Jireenya kee keessatti garraamii ta'e Waaqayyo wajjin akka wal argitutti. Waan tokko immoo yeroo hundumaa gara gaarummaa isaa duwwaa yaadituma hamaa argitu. Gaafa akkasii Waaqayyo gatii sii kaffala. Akkasitti hubadhaa jechuudha. Amma gaafa gargaarsa dubbannu nama 160 nama 80 ta'e. Namni ishee kana dhaga'uun barbaadu. Waaqayyo haadha koo fayyisaa jira nu gargaaraa jira gooftaani. Bilookii mangoodha namoota akkasii because namoota akkasii namoota uumamaan kaanserii qabanidha. Kaanserii rakkina kaanserii isa dhukkubsaan argamu tun ta'in isan argamne. Callumadhanii namooti negatiivii duwwaadhaan uumaman. So akka kanatti hubadhaa jechuu kootii Waaqayyo isinii wajjin ta'uu waan hin dubbadde isin mufachiise. Dhiifama jalqaba liivii kan laal liivii irraa baatu malee jedhanii miisejii natti erganii naanan bilbilicha cufee liivii kana seenee Waaqayyoon naa kadhadhaa jechuu kootii. Akkasitti hubadhaa. Mee faarfannaa kamiin isin faarfadhu? Faarfannaa haaraa akkam faarfadhu wal barbaadda lakkoofsa tokko barreessame. Nan dhugaa haa qabbanaa hodhitanii.
faarfannaa koo haaraa amma istiidiyoo jiru kan isinii faarfadhu warri barbaadan lakkoofsa tokko. Ishi Amaanu'eel yaada qabdu mee barreessi. Yaada qabdu barreessi mee ani yaadan qabaa jedhee mucaan tokko. Faarfannaa koo keessaa kan hin jaalladhu ani faaruu koo keessaa kan hin jaalladhu naaf taateen si argeedha. Eenyuun hin qixxeessisa. Faarfannaan haalotan keessatti barreesse sirriitti yaadadhuu fi marartoodhaanitu namaan na gargaari jedha. Namni marartoodhaan kadhateetu namaan na gargaara. Isaan hin beekuu fi ati immoo naan dubbattu ture. Annan isa miidiyaa sana. Ilaa kun akkaawuntiin keessa jira itti laa qaxaleen ofiin boontuun. Hamma humna kiyyaan si ergaaraa jedhe Amaanu'eel. Ilaa nama akkasiifaatuun. Albeemiin ba'aa jira jetteetu hin ta'in xumuramee jira. Just you will see. Isa booddee taammee haaraa taamiraat zarraa haaraa wajjin wal argita albeema koo haaraa. Kana waaqayyotu godha jaallatteetu hin ta'in. Akkaawuntii kee keessa akkaawuntiin keessadha. Warra akkasiiti laa warraa dhaquu naa fayyisee akkasiin ollaa jettu gochaa jiru. Argitee? Nama akka kanaa nama 200 300 qabaadhee dhaqee istiidiyoo mataa'ee halkanii guyyaachi bulee faaruu koo gadi hin fidu. Nama hin qabu malee. Ani nama hin qabneedha. Yesuusiin malee homaa tokko hin qabu. Faarfannaa koo naaf taateen si argee hin jaalladhaan akka malee. Naaf taateen si argee mirkoo amansiisaa. Gaarummaa kee himuu akkamitti anniisaa. Gatii narraa qabdaa marqa kee na baatee. Gar malee yeella'uu situ na oolfate. Si abbaan olmaa koo argeera ni baay'ee. Siin nama ta'eera wallaansa keen fayyee. Olmaa keen dubbadha dhaabadheen saalfadhu. See guyyaa rakkoo sanan irraanfadhu. Wanti xiqqoo mitiim kanatti naaf hojjette. Kan baduu hin dandeenye natti chaapessite. Olmaatti naaf ooltee argeera baay'eesaa. Maal jedhee dubbadheen garaa keesi ciibsaa. Anaaf si gidduu jira seenanii. Gaarii kan naaf yaadu si duwwaan beekani. Anaaf si gidduu jira seenanii. Gaarii kan naaf argee si duwwaan beekani. Dhugaadhaa qoricha adda dhaabatee jira. Qorichi immoo adda cituun qaba amma ji'a lamaatti nuun jedhame. Ani akka asirratti barreessan hin beeku argaa hin jiru waan ta'eef. Naa barreessa namoonni 1,013 akkaawunti koomershaal baankiidha. Laa haadha kan akkasitti ol jette ergitaniittu kottu ol jette. Ilaa argitanii haadha kan argitanii namoota akka keessanii wajjin ol qabadhe jechuudha haadha koo. Waaqayyo na gargaari. Amma qorichicha ficcisiifneennaan eessatti deebina? Istiidiyoo. Luba bara baraa. Jennee gadhiifna poosterii. Yesuusii wajjin. Kuma tokko 13 mee naa barreessi atumti. 1,013 duwwaa 8 31 4 duwwaa 4. Laa kunoo. 1,013 duwwaa 8 31 4 duwwaa 4. Laa kun akkaawuntii kooti. Kun immoo teelee birrii kooti.
Waaqayyo isin haa eebbisu namoota akka jettanii barreessaa jirtan. Yaa. Yaa nagee eebbifame argeera. So kanatu na hiisisaa ture. Beekeen dubbatadhu jechuun immoo dhugaadha. Waan akkasii waan akka buusii fuudhuu waan akka saantima fuudhuu kanarratti namoota ekspiriyaansii isaa eebba isaa dibata isaa qabantu jira. Isaan immoo hin callisan utuma ilaalanii dhufanii faana arganii dhufan. Deebanii faa hin dubbatan maaliif akka ta'u naan galle kottuu na ilaalinnan jedhee akkas maraadhuuf kanaaf. Saafa iddoo man jiru kottuu na argee takka hospitaalatti takka waldaatti takka mana sireetti takka geestaa useetettutti agarsiisamni. Kanaaf akka kanaa jechuudha. Kanaaf ammayyuu gargaarsi keessan na barbaachisaa. Haadha kana barbaachisa. Sabooddee faaruu koo gara faarfannaa koo albeema koo xumuruutti deebinaa jechuudha. Faarfannaa ergan hojjedhee waggaa 8 waggaa 8 waggaa 7. Na chaalenjoota kana keessaa yeroon itti ba'uuf ka'ee yeroon gara faaruu kootti abdeet of gochuutti yeroon deebi'etti immoo rakkoon kun na mudatee rakkoo kana keessaa akka hin bahin kallattiidhaan gara kaaseta kootti deebi'utti hin jira jechuudha. Kun immoo dhugaadha.